Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alayna futuh al-'arifin bika wa waffiqna tawfiq as-salihin min 'ibadika. Thumma amma ba'd. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف الشيخ الإسلام المجدد الإمام محمد ابن عبد الوهاب رحمة الله عليه رحمة واسعة. كتابنا خينيغا كتاب شروط الصلاة ولاغا صلاة جاءو خن شيخنا خينيا شيخ المجدد رحمة الله عليه محمد بن عبد الوهاب خاي. بسم الله على بركة الله مقا ربيتين جلقبنا جچو. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آية شروط الصلاة 9. شرطي صلاة شرطي صلاة سجل جاشيني خندراتي الإسلام إسلام ما قباتشو لرمني تقو صلاة فوقني في خئي صلاة ديمو درنا إسلام ما قبوته قبا والعقل أكسم نما عقلي قبوته قبا نما عقل نساء قوتو تاتي تهو قبا وما مانس نما قوتو تهي وما عقلي نس ربما يخانو نما عقلي ربي قوتو قدي ومي عقلي سنفر ديمسيسي خندرات إسلام ما جنة بؤري وهنداغا إسلام ما دا إن شاء الله خنا هندا وشيني قد ديمني خوجين بلنا الله لتها لما فادا والتمييز وأدبافتشودا أكنيتشون عمري جولم مرة إلى عمري وأدبرو قهودا عمري دا التمييز وأدبافتشو ورفع الحدث أكسم مو قل قل فتشودا شوف سجرار راهو. الحدث هو كل ما خرج من السبيلين. شوف قرتي خرا سجرا لمين نرابه مال جناني الحدث سجرا جنان يوخانو الحدث جتشون كل ما يناقض الوضوء وان وضوء مرة شوف هندانو حدثني جامع تنافو وضوء جتشوتي برباني بكثنتس. وإزالة النجاسة نجاسة فرة ديمسيسو نجاسة را قل قل الله هدا وقا قديمني خوج الله لتا إن شاء الله تعالى. نمني صلاة تقو وفر هلي نجاسة را قل قل الله تقفا خلما فا بك صلاة سنرتي بوتا سن قل قل فتشو واني إني فتي صلاة اللين قل قل الله قبدي نجاساته قبدو جتشو بلنا خوج الله لتا. وستر العورة أكسم ما عورة قام وفي سترتشو دا سترين توني مالي تنديرا تمي تدلان تمي وقا قديمني لالا. ودخول الوقت أكسم ما يرون صلاة سينو دا يرون صلاة قهو دا جتشو يرون مالي. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صلاة تاتي جرتي ربي سبحانه وتعالى إسي قرتي فردي يرودا وله دمتو تاتي جرتي جا ربي سبحانه وتعالى تنافو. ودخول الوقت يرون صلاة سينودا. واستقبال القبلة قسم مونا من صلاة توكو قبلة كعبة غرغلي صلاة شو أبا خسقل فادا والنية نيادان صلاة شو أبا جاشيني. الشرط الأول شرط دراء الإسلام إسلام مادا إسلام ما سينو كبا نمني إسلام يو انتهين يو صلاة اللي صلاة الرنك بلمو يجو. كما ربي عليه الصلاة والسلام ألا أخبرك جي معاذ بن جبل سي أوديسو يا معاذ رأس كل أمر. شوف قرتي أمري وهندا خيستي وان أمري هندا خيستي قرر ريتي سي مو جين. كما ربي عليه الصلاة والسلام ما لي كما ربي جنان رأس كل أمر. شفتي وقرر ريتو الإسلام إسلام ماذا يو إسلام ما جراتي. Dalagaan biraa jiraatti jechuudha. Namni tokko Islaama hin tahin dalagaan isaa ta biraa khayrii irraan qeebalamtu bu'uuraa jechuudha. Islaamummaa keessa jiraatteeti kan dalagaa dalaydu jechuudha. Haaya. Wadidduhu, faallaan Islaamummaadha, al-kufru, kufriidha. Rabbitti subhaanahu wa ta'ala, wali'aadhu billah, Rabbitti kafaru, Rabbi diduu, Rabbi dhugoomsuu diduu, ergaa isaa dhugoomsuu diduu, ajaja Rabbi subhaanahu wa ta'ala fudhachuu diduu. Li'annahu kullu shay'in yu'rafu bididdihi. Wanni hundinuu gartee faallaa isaatiin beekama. Islaamummaan faallaan isaa kufrummaadha jechuudha. Walkaafiru, kaafirri immoo, camaluhu, dalagaan isaa, marduudun, deebifamtuudha. Walaw camila ayyi camalin, odoon ifi waan fadhe dalagellee dalagaan isaa isarratti deebifamtuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkuma jeesan, namni Rabbitti sharraksiisee dalagaa tokko hojjete marduudun alayhi, sumarratti deebifamti jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan dalagaan takka qeebalamuudhaaf bu'uurri dura shahaadaa lameen qabatee namni tokko Islaamummaa keessa seenuu qaba. Islaamummaa keessa gaafa arkamee irraa qeebalamtii jechuu Islaamummaan isaatu. Dalagaa inni dalagu hundinuu eegasii kan qeebalamu ta'a malee san duratti wanni qeebalamaa hin jirtu jechuudha. والدليل، دليل رجان خينيا، قوله تعالى، جتش ربي سبحانه وتعالى والتهيتي: وما كان، واهنتاني، للمشركين، أمة مشركتوتا ربي ديدني ربي تشرك سيسا، أن يعمروا، جاروا وإسانين تاني، مساجد الله، مسجد ربي، مسجد والربي جاروا إساني فنتاني، شاهدين أي مقيمين، حالة تهانين قرتي، على أنفسهم، haala ragaa bahoo tahaniin، على أنفسهم، lubbuu isaanii irratti، بالكفر، Rabbitti subhaanahu wa ta'ala kafarsiisoo haala tahaniin jechuudha. Gartee haala lubbuu isaanii irratti ragaa bahoo tahaniin، بالكفر، Rabbitti subhaanahu wa ta'ala kafuruu keessatti. Akkana jechuun مقيمين على الكفر jechuudha. Osoonii fi kufri irra jiranii dalagaan irraa qeebalamtu takkaahuu hin jirtuu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Masjida Rabbi subhaanahu wa ta'ala, masjida jaaruu waa isaaniif hin taane haala kufrii keessa jiranitti. أولئك، bar jarri kun warri Rabbitti sharraksiise، حبطت أعمالهم، حبطت أعمالهم، dalagaawwan isaanii hundinuu irraa baddee jirti. وفي النار، isaan ibidda keessatti، هم، isaan، خالدون، turoodhaa, zalaalam waaroodhaa ibidda jahannam san keessa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala ummanni Rabbitti sharraksiise. وقوله تعالى، ملي جتش ربي قلت: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل. وقدمنا، نفن guyyaa qiyaamaa، إلى ما عملوا، waan isaan dalagan، من عمل، dalagarraa، فجعلناه، ni goone، هباء، dhukkee، منثورا، facaatuu taate, dhukkee gartee bubbee keessa facaatuu taate duraa goonee duraa balleessine jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan bu'uurri waan hundaatu Islaamummaadha jechuudha. Namni tokko Islaamummaa dura qabaachuu qabaa jee. Sheeyni maaliif sharxii duraa wanni raasaa jiru salaata? Sheeyni maaliif sharxii duraa Islaamummaa godhee jechuu ni dandeessan, obboleen kiyya. Wanni godheef namuma Muslima kanaatu gize namuma Muslimaatu osoo hin beekne illee tahuu, beekaanis tahuu, Islaamummaa irraa illee bahuu ni danda'a jechuudha. Kanaafuu hogga bahe san salaanni san irraan qeebalamu jechuudha. Salaanni yeroo san salaate illee Rabbiin nu naa didu. Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala warra dhugoomsu Rabbiin nu haa godhu. الشرط الثاني، shartiin lammaffaadha، العقل، aqlii qabaachuu. Akkana jechuun Rabbiin nama hundaahu aqlii kennee jira. Aqliin waan fidatanii miti, waan Rabbiin namaa kennu. وضده، faallaan aqliidha. Aqliin maal itti barbaanne? Wanni tokko faallaan beekamti. Faallaan aqliidha المجنون، maraataadha yaa. Rabbiin nama hundaaf aqlii ni kenna. Maraataadha faallaan aqliidha. Akkana jechuun nama maraataa, nama aqliin isaa hin jirre gartee irraa hin qeebalamu jechuudha. والمجنون، namni maraataan immoo, namni aqliin hin qabne، مرفوع عنه القلم، مرفوع عنه القلم، qalamni isaarraa fuudhamaadha. Qalamni gartee badii namarratti barreessu irraa fuudhamaadha. حتى يفيق، hanqa maraatummaa isaa sanirraa bayyanatu. والدليل، ragaan keenya، الحديث، hadiis ergamaa Rabbiiti عليه الصلاة والسلام. رفع القلم، qalamni gartee galmee namarratti barreessu. Galmee sharriidha, histiidha, maali dogongora hundaahuu namarratti barreessu, rufi'a irraa fuudhamee jira. An thalathatin, nama sadirraa jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kan duraati annaa'im, nama rafe tokko, nama rafe, annaa'im, nama rafe, hattaa yastayqiz, hanqa hirriba irraa ka'utti jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni tokko hogganii fi hirriba keessa jiru irraa wanni inni hirriba san keessatti dalagu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isarra hin laalu, isarratti hin barreessu. Tanaaf ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, tokkoon keessan ganama gizee hirriba irraa kaatan harka keessan lameen dhiqadhaa, osoonii fi harka isaa bishaan keessa hin kaayin jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Li'annahu harki isaa lameen bakka bulte hin beeku jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yoo feete deddeemtee gartee waa balleessuun mala, harki kee bakka malee bulee gartee, fakkeenya feete fudhadhu gaati, akka hanqa hirribaa ka'utti namni tokko wanni takka isarratti hin galmaa'u jechuudha. Wal majnuun, akkasuma maraataa, hattaa yafiiqa, hanqa gartee bayyanatutti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Majnuunni kun gartee nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, inna qalba ibnu aadama bayna usbu'i min asaabi'i arrahmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam qalbiin ilma aadam qubbeen Rabbii jidduu jirti, Rabbiin akka fedhe gara gaggalchaa jee. Kuni maraataa Rabbiin qadaraan maraachee fi akkasuma immoo maraataa if maraache keessa naqe egaa waan adda addaa sammuu isaa waan jijjiiru fudhatee jechuudha. Hattaa yafiiqa, hanqa bayyanatutti. Akkana jechuun namni tokko farshoo dhugee yoo salaate, amma fakkeenyaaf salaata keessatti waan jiru hin beeku. Kanaafuu hanqa bayyanatutti jechuudha. Wassagiiru, akkasuma xiqqaan, hattaa yabluga, hanqa gahutti, hanqa ballagee, hanqa gartee dirqamni isarratti dirqamaaf gahutti, rufi'a alqalam. Jara sadiin kanarraa qalamni kaafamee jira ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Kanaafuu shartiin lammaffaa maali? Namni tokko aqliin isaa guutuu ta'uudha. Maraataa ta'uu dhabuu, hirriba jiraachuu dhabuu, akkasuma immoo xiqqishaa ijoollee ta'uu dhabuu umriidhaan namni tokko jechuudha. Umrii hanqa gahutti jechuudha. Hanqa waa adda baafachuu gahutti jechuudha. Athaalisu, shartiin sadaffaadha tan salaataa, attamiyyizu, gartee waa adda baafachuudha. Wadidduhu, faallaan isaa, assigaru, ijoollummaadha. Waxadduhu, gartee yeroon takkaahu haddiin isii, 7 siniina, amata torbaaya. Thumma yu'mara, eeganaa ni ajajama. Thumma yu'maru bisalaati, gama salaataa ajajamaaya, eega umriin isaa 7 geeyse. Liqawlihi sallallahu alaihi wasallam, jecha ergamaa Rabbiitiif alayhi salaatu wasalaam, maal ka jedhu? Muruu, ajajaa, abnaa'akum, ijoollee teessan, bisalaati, salaatatti ajajaa, li-7 siniina, li-7, gartee riwaayaa biraa keessatti li-7 siniina jaa, asitti immoo li-7, umrii 7 hogga gahan ajaja, salaatatti ajajaa ijoollee. Wadribuuhum, isaan dhawaa, calayhaa, salaata sanarratti jechuu, li-10, gizee umrii isaan 10 geesse irratti garafaa, irratti dhahaa, irra jajjabeessaa. Wafarriquu, gargar baasaa, hogganii fi umrii isaanii 10 geesse, beeynahum, jidduu isaanii, ijoollee teessan jechuu, fil madaajici, bootaa ciisicha isaanii keessatti gargar baasaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Kanaafuu mucaan xiqqishaan amata 7tti ajajamaa jechuu gama salaataa. Kuni shartii sadaffaa kan salaataatii jechuu, namni tokko ijoollummaarraa gahuu qaba yeroo dirqamaa ballagee jechuudha jechuudha. Shartiin afuraffaadha raf'ul hadathi, gartee qulqulleeffachuudha sagaraarraa jennee, insha Allahu ta'ala darsii teenya tan har'aa asumarra dhaabna. Maaliif jennaan, raf'ul hadathiin kuni wahuwa wudu'ul ma'ruuf, wudu'a, shartiin wudu'a ammoo hedduudha, isin 10 10n insha Allah darsii dhuftu keessatti kan wajjin laallu taha. Darsii teenya ta har'aa asumarratti dhaabna, darsii qo'adha insha Allah. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.